obboleeyyan kiyya ka islaamaa hadiisa kana namni hin qaraane hin jiru. arba'uuna keessatti nu cufaatu qaraanee jirra garuu yeroo dheeraa isa kanarra hin dhaabbanne. wa'alam je'een anna nasra ma'a sabr beekii je'een tumsi obsaa waliin tahaadha. wa anna alfaraja ma'a alkarb wa anna ma'a al'usri yusraa je'een jaalowwan kiyya ka islaamaa rakkoon nu cufaatu tuquun isii waa hin oolamne. waan feete ilma namaa ta'e waan taanee uumamne jecha rakkoon suma xuyxi waan feete irratti ati jaartii qabda ilmoo qabda ilmoo ta'e si dhukkubseetitti si mokkora. da'awaa keessa jirta fatanaa sitti erga da'awaa keessa jiraattuu waattus fatanaan waa hin hafne gama kam nu qaceelche rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tumsa allaha jalla jalaalu yoo nuti feene obsa waliin tahaadha. obsuu qabna dirqamaan isinin jaa obsuun waajiba waan san jaalachuun ammoo tana waajibaa miti. silaa ribaan jaalaltinis waajibaa nun jee tokkoon keenya fatanaa tana hin dabartu rahmata isaatiini tana mustahab yoo waan san jaalatamte miidhamtee miidhaminsa san jaalachuun mustahab jaalatamaadhaa godhu. garuu rakkoo sanirratti obsuun dirqama keenya. obsi bakka saditti qoodamaa ammaan tana yeroo nuuf hin geessu malee bal'inaan wajji laallee jirra. ammaan tana bar hin laallee akka nama obsee tokko godhanna bar obboleesso sa'ilammaa yoomiiti isa jaa gariin sooshaal miidiyaa tana keessatti faa dubra ni agarta. wallaahi rabbiin nama oromoo kana itti jira nama je'e aboon agarre warabbil kaaba agareetin jira. laa wallaahi tun miskiinummaadha obboleesso aboo yoom obsite kaanis kijiba wallaahi obsa nabi ayyuubin obse jaa odoo obsitee bar hin dubbattu bar sila obsuun bar sharxii qabdu keessa dubbachuu dhabuudha bar calii yeroo san tumsi isaa san nuufi dhufaa yaadarraa bahuun wa annal karba yaadarraa bahuun cinqii waliin taatuudha. cinqiin si xuynaan yaadni sitti jiraannaan allahan jalla jalaalu yaada sana akkasirraa oofu beeku. yoo dhukkuba sitti fide obboleesso si fayyisuuf deemaa bar yoo si gaddisiise gammachuutu as bira jira qoma baladhu abshiriin siin jaa liqii keessa jirta sirraa baasuuf deemaa bar yaadi san furmaataan dhufa as bira yaadaa jira furmaata sii qopheessee jira ati yaa rabbuma jee obboleesso yeroo san yaada nu jiru cufaatuu nurraa baaseeti yaadaa muraada keenya nuu guuta isiniifi maatii teessaniifuu rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. wa anna ma'al usri yusra cinqii waliin laafintiin taatuudha. sunnaa hin jijjiiramne bar obboleeyyan kiyya sunnaa hin jijjiiramne yoo ammaan tana qarshii sibiilaa san ol darbe gravitational force tuutu jira bar ol darbinaan bu'uun isii waa hin oolam. cinqiin dhufnaan laafintiin isii haadi takka yeroo jabaate cituun isaa waa hin oolamne bar obboleeyyan kiyya ammaan tana rooba kanaas kanurraa qabe rabbiin keenya jalla jalaalu obboleesso ifbira qabee maali nuufi bar doffu godhee nuu gallakkiseeti nu gammachiisuuf deema. anaafi isin maali nama gaarii tahu gama rabbii tawbaa deebi'u tawhiida kana iimaana isaati irratti jiraachuu amantaa islaamaatiif hinaaffaa qabaachuu amantaa islaamaatiin boonu ani muslimaa jennee dhaadachuudha obboleesso mataa keenya maa gad qabna yeroo san waan feene cufaatuu nuu kanna.